Haywaana keessa daawwati san jabeessa dhaloota nuuf dabarsa. Halimaan haala keessa ilmi teessan jabeessa dhaloota nuuf dabarsa. Namuu hojii dhaqaaba bobba'anii galaanii waan jiruu fi jireenya isattiif dandayan. Ati ammoo hojii. Gammachuu dhugaa. Ilmi namaa uumamaan gammachuu fedha. Namni jireenya isaa keessatti gammachuu argate nama addunyaa tanarratti milkaa'e jechuu ni dandeenya. Gammachuun waan akkaan barbaadamtuudha. Waan gatii laaftuun argamtuu miti. Kanaaf ilmi namaa gammachuu argachuuf waa hedduun if dararu jira. Gariin namaa gammachuu argachuuf farshoo dhuga. Kuun night club deemee shubbisaa bula. Namni Rabbiin laaffiseef ammoo Qur'aanaa fi zikriin if gammachiisa. Walumaa galatti ilmi namaa gammachuu tana barbaada wanti hin goone hin jiru. Duuba gammachuun dhugaa tami? Mee jireenya keenya keessatti gammachuu dhugaa akkamitti argachuu dandeenya? Inshaa Allaah qabxiilee muraasa waliif dhaamna. Nama zikrii tana jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jiruu duniyaa tana keessatti nagaya isaa kenna, akkasuma immoo awraata gartee diliilee isaa qaanyiilee isaa hunda isaaf sattara, isaaf dhooysa, jiruu fi jireenya diinii fi duniyaa ta'e keessatti illee ni tiifamta duba namni zikrii tana jee. Hadiisa gartee Abdallah ibn Umar gabaasu ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, hadiisa sahiha Imaamu Albaaniin sahiha gartee Abu Daawud keessatti gabaafamee kan Albaanii sahiha godhe keessatti, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jaa duba. Sahabtichi kabajamaan kun Abdallah ibn Umar, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam kalakkisu hin taane, ganamaa fi galgala keessatti zikrii tana je'uu ergamaan Rabbi hin lakkisu jedhuba. Ganama hogga baree zikrii tana ni ja'a. Galgala gartee hogganii fi halkan dhufellee zikrii tana ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ni ja'a duba. Yeroo tana keessatti faa zikriin tun akkam barbaachiftuudha duba. Mee zikrii san waliin haa barru. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam kaane, ergamaan Rabbii ni tahe jaa duba, kan jiru ganamaa fi galgala keessatti: Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-aafiyata fi dunya wal akhirah. Yaa Rabbii kiyya, sin gaafadha, al-afwa ay al-maghfirah, araarama keetiin si gaafadha, al-musaamaha, irra naa taruu, irra naa dabruudhaan si gaafadha, wal-aafiyata, ammallee ay salaama, nagayan si gaafadha, fi duniyaa wal aakhira, duniyaa fi aakhiraa keessatti illee akka irra naa dabartee naaf araaramtuun si gaafadha, nagayan si kadhadhaa jaargamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-aafiyata, ammallee gartee irra naa dabartee naaf araaramtee nagayan si kadhadha, fi diinii, diin kiyya keessatti duba, waan diin kiyya gartee akka diin kana lakkisu na godha, waan karaa kee kanarraa na baasaa, diin kiyya keessatti illee nagayan si gaafadha, fi diinii wa duniyaaya, duniyaa tiyya keessa jiruu fi jireenya kana keessatti illee nagayan si gaafadha, wa ahlii wa maali, akkasuma immoo maatii tiyya keessatti nagayan si kadhadha jaargamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, wa maalii, qabeenya tiyya keessatti gartee si kadhadha, nagayan si kadhadha. Allahumma astur awraatii, yaa Rabbii kiyya, aybiilee gartee qaanyiilee tiyya yaa Rabbii kiyya naa sattari jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Maalayyaa ergamaan Rabbii ka gartee qaanyiilee tiyya yaa Rabbii naa dhooysii naa sattari kan jedhu ta'e ganamaa fi galgala, anaa fi ati hoo duba obboleessa kiyya? Zikrii tana jechuu akkaan itti haajamna duba. Allahumma astur awraatii, yaa Rabbi qaanyiilee tiyya naa sattari. Maaliif jennaan, yoo Rabbiin qaanyii tee sii sattare malee jiruu tana keessatti Rabbii keetuu gabbaruu hin dandeessu duba. Rabbiin nu hundaahuu qaanyii teenya nu haa sattaru. Wa aamin rawcaati, yaa Rabbi ammallee nagaya.